Uumaan qabu atis takka. Naanii naan hin jeeyina maaliif ta araaramaan addaa wal goonee hedduu takka na miite hedduu takka ani isiillee hin miine isiin hedduu takka na miite maaliif hoggaan akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi jaalatamtootaa fi kabajamtoota warreen chaanaala Afnaan Orotube jalatti argamtan hundi keessanuu salaamtaan tiyya to'annee irraa kaatee isinaa dhaqqabdu isiniin jecha. Arraan tana gaa kunuu akkuma agartanitti arraa waan addaa isiniif qabadheetiin dhiyaadhe wanni kunilleen waan takka waaniin namni takkaa gabbee miidiyaa irratti wal himatanii hin beekne ani obboleettii himachuufillee osoo hin taane arrabsuufillee osoo hin taane isii xiqqeessuufillee osoo hin taane isii gaddisiisuufillee osoo hin taane wooma isiin na gootee miidiyaa kanarratti isinitti himachuuf dhufe yoon an kabadii qabaadhu taate yoo isiin kabadii qabaattu taate badii teenya lachuu akka addaan nuuf baastan jeetiin isiniif dhiyaadhe garuu immoo wanni kun gaa wooma dhuunfaa woomuma silaa mana keessa fixatanii mana keessa fixanneennaan isiin na diddee hedduu takka na diddee dhiifamallee gaafadhee isiillee dhiifama gaafadhee dhiifama sanillee na diddee karadhee ani hin jenne ani hin goone waan kana ani hin goone ani hin jenne je'ee na diddee garuu gaa eegee isiin kan diddu taate daawwattoonni kiyya isii wajji waliin na araarsuu hin didu jeetiin isiniif dhufe garuu isiillee gaa ammoo maqaa isin isiniif hin dhahu isinii haasaayetiin isiniif dhaha akkanaan isin ijaa saniif dhugaa gadda kiyya kana gaddi kiyya gadda keessanii gaddi keessan gadda kiyya waan hedduu nama rifachiisu waan hedduu garaa nama roraasuun isiniif qabadhee dhiyaadhee nama biraatillee miti anumaa fi hiriyaa tiyya kabajamtuu fi jaalatamtuu taa miidiyaan illee uummanni daawwattoonni isiitilleen akkaan jaalatan namni addunyaa maraa warreen akkaan jaalatan akkuma kiyyaa warreen jaalattanii saniifuu gaa eenyullee jee isiniif ibsuudhaaf natti ulfaataa namni dila kana wajji nyaatee dila kana wajjiin koflee dila kana wajjiin taphatee hiriyaa jee yeroo dheeraa tana wajjiin deemee booda walit garagaltanii jettanii nurrallee ilaalinaa nus hin ajaa'ibina maaliif yoo kan jettan taate addunyaan isiinuu akkanumaa jechuu kiyya gistakka jaalalaa jira gistakka jibbansaan jira hangama kiyyaan ammoo isii jibbeetii miti kaniin dhufee miidiyaa irratti isii himachuu jiru jaalalumaan isiif qabuu fi jaalalumaan isiif qabuun isiin na jalaa dhagahuu dinnaan dhufee isinitti himadhee daawwattoonni kiyya akka isii wajjin waliin na araarsitan abdii guddaan qaba araara kiyya kana lafa narraa hin dhiisinaa viidiyoo kanan qadhumaa daawwadhaati anaa fi isii waliin nu araarsaa inni isiniin jaa maaliifiin irra isiniif qaqqaba namni kuni Mustariyaa Jaafar jedhamti. Yoon uummata kiyya bal'aa kana biraan gahe dhiyoo jeetiin isiniif gabbahe maalillee jettanii nan qoqqoratinaa ilaa hanqadhumaa viidiyoo kana daawwadhaadha. Kana booda gaa waan irra geenyee walumaan laalla. Laa yaa maama laa. Laa koo nan aarsin fi fu'aaree hin jira yaa. Kai deema iyyee kai harkaa hin tuqin narraa kai deem. Deem fadhu raqraqaa miti deem kai deem. Kutee dhiifama naaf godha. Gaddi kiyyaa irraan tana gadda keessanii hedduu takkaan gaddee jira. Gadda kiyya kana akkanaaf dhageessanii barbaada. Gaddi kee kun maali? Eenyu wajji wal dhabnaanii naan hin jeeyina. Maaliif ta araaramaan addaa wal goone hedduu takka na miite hedduu takka ani isiillee hin miine isiin hedduu takka na miite maaliif hoggaan akkasii kana badii takkaan ala isiin na seene akkam jeemee akkanaan isinin jayaa daawwattoota kiyyaa maaliif yoo keettan taate arraan tana hedduu takkaan gaddee jira. Mustariyaa Jaafar atillee asmaanuu viidiyoo kana laalii siin jaa maaliif akka laatu dirqama sirratti tahaa waan na goote ni beektaa. Waan ati na goote daawwattoonnilleen akka beekaniifiin viidiyoo kana qabadhee dhiyaadhee, si sodaaf kaniin viidiyoo kana qabadhee dhiyaadhellee na sehiniin siin jaa. Ani fakkeenya si godhadheefi miidiyaa kanarra bahe malee mush waan biraatiif miti, habiibti tiyya. Garuu waa hundaafuu galatoomii. Waan ati naan jettee fi waan ati na goote tana sani jee miidiyaa irratti hin dubbadhu. Garuu waan ati na goote, diraamaallee akkuma beekamu kun dhiyoo tana zamana dheeraa wajjin hojjechaa hin jirru. Soomanaan asitti maaliif kayyottan taate torbaan tokko ga'ee jirra. Eeganaa fi mustariyaan waliin mufannee, hedduu hedduu waliin mufannee, iidaa dhugaa kun akkuma agartan waliin dhufnee, viidiyoolee tokko walirraa hin marre. Isinis na bira hin dhufne, anis bira hin dheyne. Kanaaf mustariyaanis akkana wallollee adda baana hin jenne, namni akkana je'ee yaadalleen hin jiru. Garuu gaa maal goona, ilmi namaa carraadha. Akkuma wal baruun jirtutti wal dhabuunis jirti. Saniifuu gaa naafi mustariyaan wal dhabuun nurraan hin baane. Mustariyaa, baga waa hundaa'u galatoomii, baga akkas na gootee. Garuu waan ati naan jettee fi waan ati na goote daawwattoota irratti himee sin qaanyeessuun siin jaa. Mustariyaan ani akkana na gooti jee takkaa yaadee hin beeku. Garuu maaliin godha gaa, haala carraati. Mustariyaa, galatoomiin siin jaa waa hundaafuu. Ati ansi wajjin wal dhabuu kiyyaaf waaniin tahullee hin qabu, waaniin tahuus hin qabu. Siin alaas waaniin ta'u hin qabu. Garuu gaa hiriyyaan akkuma wal barree wajjin wal jaalanne sanitti wajjin jiruu mi'ooytuu ilaa hanqarumaa ilaa hanqa biyya teenyaatitti wajjin oofna jeetiin yaade. Garuu mustariyaa, homaa rakkoo hin qabu. Akkanatti adda hafuu keenyaaf hedduu takkaan gaddee, daawwattoonni kiyyallee mustariyaa wajjin maaliif hin dalagin jettanii fuuldura akkana hin gaafanneef isiniif qabadhee dhiyaadhe kana. Saniif egaa mustariyaan kunuunaaf mustariyaan eega isiin miidiyaa irratti dura bahee na himataan se'e. Garuu waan badiisiif rabbeettuuf jecha baatee nan himanne. Garuu ani isinitti himadheetiin jira. Yaa daawwattoota kiyya, kunuunaaf mustariyaan haala kanaan adda baane. Yoo kan isin gaddisiisu taate immoo komentii jala naaf barreessaadhaan isin jaa. Mustariyaan ammoo haa galatoomtu waa hundaafuu. Egaa kunoo abbaan mana kiyyalleen yoo kana argu taate, maaliif nama jettee gabbaatee asirratti boochanaan jaa. Garuu inni hin jiru, har'aan tana dalagaa jira. Isaa dalagaa jiru viidiyoo kana dalagee yuutuubuma kiyyarratti haa argu jeeti. Maaliif maal isilleen akka ittiin fakkaanne, akka ani isii sodaaf miidiyaa kanarratti andila kana akkanatti imimmaan buusuudhaaf isii sodaa miti. Takki immoo isii waaniin akka obboleettii, akka hiriyyaa, akka ammoo waaniin jee isinii ibsuu hin qabu. Gaa jaalala akkuma agartan yuutuuba irratti akkuma agartan sanii naaf isiin hedduu takka wal jaalannaa, hedduu takka wal kabajnaa. Garuu immoo isiin jetteettee namaa fuutee, nama isiin nama jetteettee namaa fuutee nama ufattu seene. Gizee bilbiltee bilbilaan na gaafattu ani waan prankiin irratti hojjechuu deemtu see. Garuu lal'aasaaf prankii miti, qaamaanis na bira dhuftee naan jette. An garuu waan san mee maalitti akkaan isinii kakadhu, waan isin jettu kana je'ee hin beeku. Takkii immoo takkaa isii mufachiisee hin beeku. Hedduu takkaan isii kabajaa, hedduu takkaan isii jaaladhaa. Garuu isinis akkasuma waan na jaalattuun sehe, isiin nan jaalattu arkeetiin jira. Garuu maaliin godhare, kunu haala kanaan adda baanee wal dhabnee jirra naafi mustariyaa. Homaan qabu, atis takka na daranii ni harkatta jeetii yaada. Anis tasi caaltuu ni harkadha jeetii yaada. An garuu hiriyaa hin qabadhu, hiriyyaan asir sirra naaf geessi jee kakadheetiin jira. Hiriyyuma takkaa'uu hin barbaadu ganaani. Namuma tokko hiriyaa godhachuu hin fedhu. Garuu ani hedduu wanni na rifachiise, wanni na gaddisiise, jaalalaan sii qabuu fi kabajaan sii qabu, akka nama tokko dhiifamallee si gaafadheetiin ture, dhiifama kiyyallee ni didde. Maaliif akka taate hin beekne, waan garaa kee keessa jirullee natti ibsanne. Anuma mufachuu malee, an garuu jaalalateetii asirra kaa'ee na boochise malee waan biraa sitti hin fakkaatini. An nama gizeen takka jaaladhe dafee namarraa hin muramu. Garuu namarraa muramnaanis wanni fadhee'uu walitti nan deebisuunis siin jaa humaan qabu. Yaa habiibtii tiyya, viidiyoo kana akka laaltee fixattu abdii guddaan qaba. Viidiyoo kana laaltee ammoo akka dhiifama na gaafattu abdii guddaan qaba. Dhiifama immoo akkanuma nan gaafattu, waraabdee viidiyoodhaan daawwattoota kee duratti dhiifama akkana gaafattu abdii guddaan qaba. Yoo nan kasi balleessu taates daawwattoota keetiif ibsite, yoo ammoo kana balleessu taates daawwattoota keetiif ibsite, akka daawwattoota keetiif ibsitu abdii guddaan qaba. Haa ta'u garuu naafi sirraan hin baaneen siin jaa. Yaa waqtii tiyya, wal baruu fi wal dhabuun naafi mustariyaa irraan hin baane. Garuu hiriyyaan akka naafi isii ni jirti je'ee takkaa yaadeen beeku, takkaa sammuttillee katabeen beeku. Garuu hiriyyaan ammaan tana hiriyyaa akkan tahin arkeetiin jira. Maal akkam akkaan je'ee isiniif ibsu hin qabu. Maagaa yaa daawwattoota kiyya, narraa hin gaddinaan isiniin jaa. Viidiyoo kana laaltanii garaan dhaadhaa isin hin je'ini. Maaliif yoo kayattan taate gaa, akkumaan amma isiniif ibsa sanitti naafi mustariyaan adda baane jee, naafi isii dhiisiitii daawwattoonni keenyaa'uu takkaatti yaadanii hin beekanii. Maa rakkoo hin qabu gaa. An bakka guddoo fi isii eegee ture. Eegee isiin akkana dirreen na darbitu taatu, na darbite taate, isii malees ni jiraadha. Isii malees jiruu bareedduu ni jiraanna inshaallah. Hiriyyaan gaa waliif gaachana jenneetuma, humaa rakkoo hin qabu. Mataan na dhukkubee jira. Prank! Prank! Yaa daawwattoota kiyya. Prankii isin irra dalageetiin jira. Dhiifama naaf godhaa yaa daawwattoota kiyya. Dhiifama, dhiifama, dhiifama guddaan isin gaafadha. Wanni kuni prankiidha. Naaf mustariyaa wallanuu dhiisitii. Wallahi akka bakkaan jee isinii ibsu hin qabu. Kabajaa guddoon nu jidduu jira. Jaalala guddoon nu jidduu jira. Naaf mustariyaan takkaa wallollee hin beenu. Wallanuu dhiisii walitti muufannee hin beenu. Akkasi gaa, prankii ajaa'ibaa isin irratti hojjedheetiin jira. Hirrifatinaa inni isiniin jaa. Ayyaa, maaliif akkana nu gootettaniitillee qalbii nan cabsinaa. Yaada babbareedaa commentii jala naa kan addaa isiniin jaa. Dura irratti wanni akka prankii tahuu dhabuu kiyya isiniif hin himiniif akka isin garaan isin roora'u. Akkasii viidiyoo kanaa ilaaluman laalaa abdiin kotinaan isiniin jaa. Viidiyoon kun akkuma beekamutti gaa durarraa kaasee waan nama gaddisiisu, waan nama rifachiisu. Maaliif, hiriyoonni lama akkasii wal jaalatu wal dhabe jechuun hedduu takka nama gaddisiisa. Ana osoo hin ta'in isinillee akka hedduu gadditan abdiin qaba. Garuu immoo dhiifama isin gaafadhee isin jira. Dhiifama, dhiifama, dhiifama guddaan isin gaafadhee jira. Please, dhiifama naaf godhaa isin hin jaa. Akkanatti isinillee mufachiisuun feene, prankii kana akkanumatti hin dalaguu barbaade. Hedduu takka dhiifama naaf godhaa isin hin jaa. Please, please, dhiifama, dhiifama, natti hin mufatinaa. Wallaahi yoo isin na mufattan ani channela kanarraa ni hin badaa isin hin jaa. Garuu natti hin mufatin, dhiifama guddaa isin gaafadhee hin jira akkanaan isin hin jaa. Akkasi gaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana immoo hanqarumaatti yoo keessanitti tolu taate daawwadhaan isin jaa. Assalaamu alaikum. Godhatte ati na aarsu, ifadhe anis hogguu si gorsu, lafisee adde siifillee geessu, sirraa wijee ansin hiraarsu. Tolchite turte jaalala eegalli, maaf gararraawee arrahee amalli? Tolchite turte jaalala eegalli, maaf gararraawee arrahee amalli?